Erkudhan isagal torbaatamood keessa godin booranaan ayaballoo fulaa haddadii xuyyura jedhanitti ka hundeeffamte. Jiddugallee horsiisaa fi fooyyee sanyiloon booranaa kaayoon hundeeffameef sanyiloon booranaa kunuunsuu tursiisuuf jiddugaleewwan akka akkaatti babal'isuun sanyiloon booranaa kanaa addunyaaf gumaachuu irratti hojjeta. Jiddugala kanatti gaaf bari quufaa hormii gabbagoo dibbeeti lammachaa fi gurummii kurkursaan beekani. Waatiyyeen quuftee akka itti diida xinnitti dhaltiitti gurruu baarree dhahee hirmaana. Dhuartuu fi simantuu hagin beekani. Daawwitii jilbi kuula gaaf daawween daawwii yaatu gaafisaan jiran. Lafa hektaara 5,500 keessatti kunuunfamuu akka jiran sanyiloon booranaa waqtii roobaa 5 hawalfaanaaf kanaan duratti jiddugala kan keessa sanyiloon booranaa kun 1,113 ture. Bon jalqaba keessa loon 5,500 du'e. Bon ittaan kanalletti loon 90 dhiyaatutti du'e. Gabaasi kun qindaa'etti yeroo ammaa loon 312 jiddugal kan keessatti kunuunfamuu jira. Jijjiirami qilleensa addunyaa yaaddessuu jiru. Jiddugal kanatti duuba sanyiloon booranaa kan guddoome deeggarsi mootummaan taasisuu jiruun torbaan lamaan dabran kanatti marri beelii 3,646 jiddugal kana ala dhaqqabe. Nyaati madaalawaan horii kan dandamachiisuu danda'u molaasisi jedhamu litiriin 17 dhaqqabdeetiin horiin kun tanaan dandamachuu jira. Amma na duubatti argitan kun molaasisi nyaata madaalawaa jiddugal kan keessatti horiin baay'een qaama isaanii gabbu'ee yeroo gabaabdu deebi'anii akka fooyya'aniif litiriin 17 dhufee amma asitti akka na duubatti argitan kana horiin itti fayyadamuu jira. Nyaati horii kun baati 3 akka ga'u Dr. Godaana Harootti nutti hime. Torbaan lamaan dura gareen kabajamoo afaayi caffee Oromiyaa adde saadaan durfamuu fi hooggantoota biiroolee qonnaatiin jiddugaleessi daawwatanii jiranii gaafas ammoo loon kun haqardu ammallee akka hin doone waadaan ugalanii jiranii nyaata gaa ta'ee fi akka dhiyeessaniitiin jiddugaleessi kan bararuu danda'a waadaan ugalanii turanii waan isaan gaafsa waadaan ugalan keessa molaasisii litirii 10,000 kan waadaan ugalan keessa 17 dhaqqabeeti loon ammaanta nyaata jiranii furichi kintaala 5,000 nu erganii jiranii marri beelii 13,000 fi olii ta'u nu erganii jiranii kanaan ammoo loon jiddugaleessi haqara loon 50 ol harkaan kaasaa turu keessa loon 15 qofatti asitti nu duubatti argan kana loon harkaan kaasaa jira loon kan cuftiin kaanii deemanii jiranii. Dhimmoota akka qorichaatii fi meeshaaleen fulaan kuusa bisaanii dabalataan akka isaan barbaachisullee dubbatan. Nyaati horii dhufuun duuba yeroo gabaabduu sanatti iyyuu horii kana guddoo dandamachiisuu jira ka jedhani. Hawaasa jiddugaleessa kanatti horii kan kunuunsuu jiru. Garaacha wal qabatanii fuula sila sagalee dansatti argatan taa'anii argatanii nyaanne furuushaan irraa cite akka malee goddaame guddoo. Qabde la jiraatan akka jiraatan yoo laallu kiniin hin buusan marfan kennaniif kan cufaanu qooduwwan kan cufu qabaniif akka waaqaaf oromoo irraa qabaniif galata waaqaatiif fuulaan itti roobu hin beennu malee amma fo'anni hin du'an jennanu. Du'aatti isaan amanuu jiru hin jiru. Nyaataaf bisaan horii hulleen gahaa ta'uu dhugooman. Dr. Qaasim Guyyoo waajjirri qonnaa godin Booranaatti itti aanaa fi itti gaafatamaa damee beelladaati. Gogiinsi dhaqqaba kanaan miidhaan jabduun horii erga ga'uu dubbate. Sanyiin loon Boorana kun horsiise bula biratti illee akka haftu jiddugala nyaata horii hundeessine hojjechuutti jirraa jedhu. Amma ammoo baalidha bakka muraasuun waan suniif bakka itti feeding center sun dhaabneetiin giddugalli isaanii nyaachaa jiran sunitti wantoota hundinuun argamanii haa ta'uuti malee ammoo maalidha naannoo sunillee deeggarsa akka barbaachisa ammumallee yaadii nu qabnu warra qaama miti mootummaa naannoo kan jira waliin taane mootummaallee waan danda'achi fide isaallee waan danda'anachi fidaniitiin haal kanaa wal deeggara bifa integireet ta'een naannoo sunii deeggaramaa jira. Jiddugala kan keessallee duuba nyaati gahaan waan hin jirree fi nyaata dabalataan barbaachisuusaa dubbate. Jiddugala kanatti biiroo qonnaa Oromiyaa irraa dhufaniitiin gareen deeggarsaaf as jiran nyaata beellada kanaa dhiyeessuun cinatti deeggarsa ogummaallee taasisuu jiraachuu ka dubbatan. Abba Ahmed Mahamed miseensi garee sanaatti qorichi barbaachisaa fi wantoota jiddugala kanatti barbaachisan dhiyeessutti jiraachuu hime. Gaafiin qorichaan gaafatamusanis agaasii duraan qabnu waan jalaa waan ta'eef gaafanneerra. Yoo akkam xiqqaate torbeetti aantu kana keessa wixataa fi kibxata keessa akka nu ga'u kominikeeti wal godhaa irra jechuudha ni dhufa qorichi suni ni dhufa emerjensii asii wanti isin barbaachisu waan emerjentilii isin barbaachisu maali jedha adda baasnee dhiyeessine san hundi nu ga'aa jira jechuudha.